Anaanuu kana lagan nama daggatu. Kan yoo wangeela dhufe jedha. Fuulli na ifeedha. Hangamni soba. Daabiloos. Harka mirgaa kee ol kaafattaa dandeesse. Utuu jirtu faarfadhu moo. Kanaan kufe jedhi. Maaliin kufe? Maaliin kufe? Halleluuyaa. Ameen. Maaliin kufe? Wangeela. Ilaa kana. Ilaa tokkichi kana asiga. Siree kee irratti. Yoo agabuu jiraatti. Yoo firri sigatti. Yoo lafti onaa sitti ta'e. Yoo nama dhabde. Yoo nama si dubbatu dhabde. Kun jira. Kun maal? Kun jira jedhaa kaa. Ilaa kun jira. Ilaa kan. Ilaa kan. Abbaa hiyyeessaati. Fira hiyyeessaati. Kun. Halleluuyaa. Kan. Kanala. Halleluuyaa. Julli keenya faarfadhaa Yesuusiin gadiinsa harka Waaqayyoo keessa jira. Ameen jennu. Ana dhiisaa ni dadhabaadha isiniin gadi dadhabinaan. Garuu Yesuusni hin hojjetu. Yesuusumatti wal finna malee ani dadhabaadha. Isiniyyuu mee ameen jira. Namni guutuun hin jiru lafa kanaaf. Garuu hafuura Waaqayyootu maal godha? Guutuu nama godha. Siyaa eebbisu. Maal nama godha? Oduu taanii guutuu nama godha jedhi kaa. Halleluuyaa. Maal nama godha? Hafuurri qulqulluun guutuu nama godha.
Casa.